الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Hukmiin manzuumaadhaa maali? Manzuuma jechuun dura afaan Arabaati. Manzuuma jechuun walaloo walitti diraata wal fakkaattu jechuu, ta harfii duraatii fi ta booda ji'a walitti fakkaattu jechuu. Isiin tuni shari'aatti akkamii? Ummanni keenya gaafa duraa manzuumata jedhaniin ta warra shirkii, ta dibbeetti tuman, ta warra hadiraa tana qaadiriyyaafaan manzuumaa jee waan tana tuma jaazib jedhanii ammas Arabiidhaan ka qaraamuu jira. Gaafa duraa itti shubbisan jechuu, dibbeetti tuman, dhiiraa dhalaadhaan wal keessa laaqamaniiti tuman. Eegana amma namni diin daawaa dhadhageenyaan walin laaqamuu walin laaqamuu san bakka garii hin dhiisaniiti, dibbee san dubartii dhiisanii if immoo utaalan. Warri jimaa qamahu, warri akkasuma dubartiidhaan walin laaqamuu hin sabbarree, ammallee aadaa isaanii san ittuma fufan naannoo hedduutti. Ammallee isiin tuni, manzuumaan tuni, wanni isiin dubbattu zamana zamana wal dhabdi. Zamana tawxiidni hin dubbatamne Rasuula faarsiti, owliyoota faarsiti, namuma khayrii qabu kana fakkii isin tawassula jechuu, du'aayidha. Makluuqa Rabbii gadii kana yaammachuudha taati, kana yaammachuudha jechuu, Rasuulallee yaammachuu, darajaa Rabbiin kanneefi ol dabarsu, Rasuula kana gartee kan kawnii kana waan kalaqame kana cufa taligu, rububiyyaa keessa Rabbii wajjiniin kataligu jechuudha. Ka rakkoo nama furu, yaa gawsii jedhanii, yaa dirmataa nuu dirmadhu jedhanii, Rasuuluma du'e kana ammas kataligaa uumama kanaa ajaja hundaahuu qabu godhaniiti oofan. Barakallahu fiikum. Amma zaman amma tawxiidni faca'e kana Qur'aanaa fi hadiisa faarsuudhaan, shari'aa isaa faarsuudhaan kaayyoo isaanii jala gaggeeffatan. Akkamitti? Shubbisaa fi dibbeenii fi walin laaqamuun hin hafuu jechuu. Shubbisuun harka dha'uudha. Kuni aadaa mushrikaati. Akkuma suuraa Suuratun Anfaal keessa Rabbiin mushrika bifa isaanii addeeyse, bifti isaanii fooriyyaa fi harka tumuudha jee, harka dha'uudha. Kuni muuziqaadha jechuu. Yoo fooriyyaa irraa amma muuziqaa jijjiirratan yookaan dibbeetti jijjiirratan, dibbee dha'uun aadaa takka qofa keessatti jirti jechuu. Shari'aa keessatti hoggaanii fi dubartiin haa godhan, dubartiin dhodhooytee xiqqasho waa dudubbatu, waan shari'aan khilaafne walaloo wahii qara'uudha. Ammoo shi'irii shirkiidha yookaan shari'a faarsiti jedhanii, sargiin galfanna jedhanii karaa kana deddeemuun zari'atul shirki jechuu, hulaa shirkii babbanuudha yookaan hulaa walitti qabamiisaa tan dubartii ajnabii fi daansii jechuu. Daansii warra kabiirraniiti, sheekan gartee warra dibbeedha. Isiin daansii eeganaa bakka irraa bu'e jechuu. Guddinaan irra namni daansitti deebi'e jechuu, daansii warra qamaa ta'eeti jechuu. Isiin warra hadiraa haa ta'u, warra qarxaasaa haa ta'u, warra dibbee haa ta'u, daansii isaaniiti. Gabaabumatti dubartii namaa walitti qabatanii mahabbaa Rasuulaa jedhanii shubbisiisan. Eegana amma tawxiida faarsina, Quraana faarsina jedhanii, Quraana Rahmaan akka jiru والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون ni arrabse warra walaloo oofu kana. والشعراء يتبعهم الغاوون, jallina jala deeman je, harma jallinaa cufa deeman. Mootota baaxilaa faarsu, dhalaa faarsu, gara zinaa yaamu, jaalala dubbatanii zinatti nama yaamuudha, waan adda addaa kulli dubbatan jechuu. Alaa kulli haal isaan shayaaxiinaatiitu isaan ajajaa jechuu, yoonii fi warra Rabbii amane ta'e male. Warri walaloodhaa ka shiciriidhaa, Abdallah ibnu Rawahaa, Hassaan jira, kabiralleen sahaabaan ka walaloo Rasuula irraa difaacu kan mushrika akka maal jan mushrikni irraa booyanii, sayfii fi xiyya keeysanirraa, waraana keeysanirraa jechoota isa kanaatiitu nu miidhee ji'an. Maaliif? Miidiyaa zamana saniiti jechuudha. Walaloon kun walaloo yoo hadiisa faarse, yoo Qura'aana faarse, yoonii fi ammaahu shirkii arrabse, kuffaara arrabse, bareeda ture. Fakkiif akka Abdurahmaan Hussein walaloo baasutti, akka Raayya baasu kanatti humaan qabu jechuu. Wanni immoo jalaa qala'u qala'u jiru tuni dibbeen muuziqaan haraami, dhabamuudha qabdi. Dubartiilleen utaaltee shubbisuu fi dibbee tumuun Sifa mushrikaati jechuu. Lammeeysaa sifa warra qubuuriyyoota dargaati. Wanni kun hundinuu, baarakallah fiik, yaa ummata keenya, namni mu'minaa Rabbiin Quraanatti udcuu rabbakum tadarrucan wa khufya, yoo kadhaa taate Rabbii qabatanii mataa isaanii dhaba isaanii hiyyumatti himataniiti Rabbi kadhatan. Yoo zikrii taatellee akkuma sanitti Rabbi zakkaran jechu. Ammoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam na ol hin fuudhinaa je, darajaa tiyyaa ol wani naan jettan, faaruun tiyyatarraa olii, Abdullahi wa rasuulu, gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti jechuudha. Tanaafu haalli isiidha yoonii fi tawxiidaa fi Qur'aanaa fi salaata nama yaamuu fi nama salaata lakkise arrabsuu fi shirkii arrabsuu fi munkara arrabsuu fi macruufatti ajajuu fi haala kana yoo taate, tun martinuu irraa lakkifamtee akkata Abdurahmaan Huseenii fi akkata Raayyaa tanatti qulqullin sagaleen qofti deemtee namni irraa dhaggeeffatee irraa fayyadamuudha. Ammoo dibbee jala tumuun, harka waliin dha'uun aadaa mushrikaati. Mushrika fakkaachuun haraamii. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, namni mushrika fakkaate isaanumarraa, namni qawmii takka fakkaate isaanuma jechu. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Tayyib, isaanirraa, akkuma isaaniiti jechu. Haraamii wanni sani gartee dubartitti maas keeysaa dhiirti fakkaachuun sun bira kutanii munkaraata dhiiraa dhalaa waliin laaqatanii wajjiniin yoo kophaalle jan, dubartiin sagalee sii ol fuudhuu dhabuudha. Ammaas bakkuma iyyitu sanitti sagalee sii ol fufuutee hanga dhiira kakaaftee mirkaansitee fitti as yaamtu takkatti. Amma sagalee san jawwaalatti haa ta'u zaakiratti fuudhanii Feesbuukii fi amma sagalee dubartii ta'u zikrii ta'u Feesbuukii fi waan kana cufa keessa facaatee jira jechuudha. Intarneeta, aalama intarneetaa kanarra wanni kun sagaleen dubartiidha. Khayriin isii yoo waa barsiifte barsiisuu, macruufa ajajuu ajajuu, munkara irraa dhorkitu, yookaan waa gaafattu, yoo waa barattu, yoo xabiiba taate nama wallaantu, haganuma muhimmaan isii taan mana. Waqarna fi buyuutikunna Rabbiin ja'an, manuma keeysan keeysa taa'aa ja'an, hin babahinaa haajaaf yoo taate malee. Baarakallahu fiikum, safarri dubartiitis haraami. Amna guyyaa takka intalti Rabbii amante, guyyaa qiyaamaa amante, safaruu hin qabdu. Akkuma san amma sagalee sii ol fufuutee dhiira fikkaasuu hin qabdu. Hoggaa manaa gadi baatu shittoos godhachuu hin qabdu jechu. Huccuu shari'aa uffattee gadi baati. Dubartiin zikaya malika kabaja qabdi. Malikni haarisa qaba, mootichi jechuudha. Bakka taa'u qaba, siree isaarraan bu'u achuma. Rabbiin akkasi kabajee malika godhe jechuu. Mana keessatti wanni hijaaba hoggaa baate godhattuuf akka bilisa tahuu beekan, akka mu'mina tahuu beekan, akka karaa sharrii warra fedhuu miti, saaqixaa miti jecha akka beekan, ummata sharafa kabaja kabajamaadha, ulfaata jecha akka beekaniif. Waan kanaaf sagalee ol fufuutee na arkaa na arkaa hin jettu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Suuratul Nuur keessatti dubbatee, dubartiin hoggaanii fi deemtu miilalleen dachiin dadhabin jee, akka qalawii wanni sibiila ziinaan qaama kaayyattu harkaa fi miila irraan dhagayamne waan birdiisi. Maaliif ni kabaje jechu. Maallaqa ziqaya fiddaa doolaara eessa jabeessa namuu bankiidha yookaan sanduuqa mana naqanii dirreen kaayan, mana bakka qulfii itti godhan jechu. Doolaaba keessatti duniyaa jabeeysanii nama Rabbiin akkanatti file kana, kashanyiin namaa warshaan namaa irraa biqilu kana, wanni shari'aan jabeessiteefi saafii qulqullii dameen ilma namaa akka biqiltuufi isillee akka kabajamtuufi. Tanaafi jaarsi isii odoonii fi isii zinaa gootu nama tokko irraa arkee, nam lama yoo ragaan Rabbi hin fuudhamtu, sadii hin fuudhamtu, hanga afur guutamtutti isa malee, nam afur yoo hojii arke malee. Wanni kun hundinuu tiisuufi isii kabajuufi mirga isii, naamusa isii tiisuufi. Hoggaa Rabbiin akkasii isii teeyse, isiin iftiisuu qabdi, iftiisuu qabdii jechu. Kabajaa sanfin Rabbii huu qabdi, shukrii Rabbii godhuu qabdi. Waan kanaaf wanni manzuuma jaan hundinuu sharri malee khayriin qabdu. Yoo wanni faarsitu khayrii taate, shubbisaanii fi dibbeenii fi balaan cuftirraa haftee, afaani warri qara'u dhiirtinis dhiira qofaaf, dubartiin dubartii qofaaf, kan yoonii fi gartee kophatti sagalee ol fuudhamtee naman shaakalan, salaataan nama shaakalan, amma ollaan deraran yookaan qaaxiraan nama bulchan kan tahin, hatti halkanis ta'anii jimaatti qabanii timbootti dhuganii. Kanaa miti jechuun warri jimaa nyaatu, warri timboodhaa, warri dibbeedhaa, isaan duraanuu warra tawxiidaatiimi, warra Rabbi sodaatuumi, aslitti warra shirkii, warra hadraati. Nacuudu billaahi alcaziim. Xukmin isaa kana haraami jechuudha. Haala saniin haalammoo tawxiida faarsu, haqa bayaansu, baaxila addeeysu, akka walaloo Raayyaa fi Abdurahmaan Hussein yoo bifa kana deeme irraa fayyadatanii wali qabamanii kayyan ammoo sagaleen shartii masjiida birattis salaata naman shaakalle, ijoollee daa'imaa sirriiban dhoorkine, ollaas hin dararre, dibbeen kun azaa naman goone, dubartiin qadrii gartee aruusa itti beeysiftu namaaf fuudhee xiqqasho akkasitti tattaphachuun isiidhaaf ni jira shari'aa Islaamaa keessatti. Wanni sanii alaa والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Dhiira hedduu Rabbi zakkartuu fi dhalaara hedduu Rabbi zakkaru galata mindaa guddaa Rabbiin qopheeyseef jee. Warra Rabbi zakkaru nu haa godhu, warra waan shari'aan Rabbii dhoorkite irraa fagaate nu haa godhu. Keeysaahuu zamana muuziqaan qalqii namaa goggoyse munaafiqa jechuudha. نسأل الله السلام والعافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.